Akkam jirtu nagaa keessanii. Viidiyoo kana keessatti Physics Grade 10 Physics kutaa kurnaffaa Unit 2 Uniformly Accelerated Motion sochii guula wal fakkaataa isa jedhu jala kan jiru mata dureewwan hanga 6 tokko jira. Tokko mata duree jalatti yaadannoo gabaabaa akkasumas ammoo gaaffiiwwan 15 ta'an gaaffii dhugaa sobaa, gaaffii 3, gaaffii filannoo, gaaffilee 6 akkasumas ammoo gaaffii warkaawutii yookiin ammoo shallaggii gaaffilee 6 kan dalaynu ta'a jechuudha. Walumaa galatti tokko sectioniidhaaf gaaffilee 15 hojjetaatiniin deemnaa jechuudha. Kanaaf shaakalaaf isin gargaara jedheetiniin waan yaadeef hanga xumura viidiyoo kanneenitti akka na hordoftan kabajaan isin gaafadha. Position is an object's location relative to a reference point or origin and can be positive or negative. Positionii yookiin iddoo argama wanta tokko. Positioniin iddoo qaamni tokko birqama qaama biraatiin itti argamudha. Birqamni kun originii yookiin handhuura koordineetii xaafii yaati. Birqamni kun originii yookiin handhuura koordineetii xaafii yaa ta'uu ni danda'a. Positioniin positive yookiin negative ta'uu ni danda'a. Kanaaf positioniin iddoo qaamni tokko birqama qaama biraatiin itti argamudha. Iddoo qaamni tokko itti argamudha. Qaamni tokko birqama qaama biraatirraa hangam takka fagaatee akka argamu kan ibsudha. Positioniin positive yookiin negative ta'uu ni danda'a. Fakkeenyaaf manni kun Baargamoo kana irraa gara bahaatti meetira 400 irratti argama. Kanaaf iddoon argama mana kanaa birqama Baargamootiin meetira 400 irratti gara bahaatti argama jechuudha. Fakkeenya biroo yoo ilaalle konkolaataan kun handhuura koordineetii irraa meetira 200 irratti gara aksiisii poozitiivii xaatti argama. Kanaaf birqama koordineetiitiin konkolaataan kun meetira 200 irratti gara aksiisii poozitiivii xaatti argama jechuudha. Kan itti aanu displacement. Displacement is a vector quantity representing the change in position from the starting point to the ending point. Qaxxaamurri qaama fiizikaalaa jijjiirama iddoo qaamni tokko iddoo ka'umsaatii fi iddoo ka'umsaa gidduutti qabu agarsiisudha. Kanaaf qaxxaamurri jijjiirama iddoo qaamni tokko iddoo ka'umsaatii fi iddoo ka'umsaa gidduutti qabu kan agarsiisudha. Change of position is equal to final position minus initial position. Jijjiiramni iddoo yookiin qaxxaamurri walqixa ta'a. Iddoo ka'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaa ta'a jechuudha. Final position minus initial position ta'a jechuudha. Change of position or displacement is equal to final position minus initial position. Jijjiiramni iddoo yookiin qaxxaamurri walqixa ta'a. Iddoo ka'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaa ta'a jechuudha. It is the shortest straight line distance between two points with a specific direction. Kanaaf qaxxaamurri fageenya gabaabaa iddoo ka'umsaatii fi iddoo ka'umsaa gidduu jirudha. Qaxxaamurri karaa qajeelaa fi fageenya gabaabaa qabxiilee ka'umsaatii fi qabxiilee ka'umsaa gidduu jirudha. Qabxiin ka'umsaa A yoo ta'e qabxiin ka'umsaa B yoo ta'e karaa gabaabaan qabxii ka'umsaa A fi qabxii ka'umsaa B jidduu jiru qaxxaamura jedhama. Kanaaf qaxxaamurri fageenya gabaabaa qabxiilee lama jidduu jirudha. Practice questions. Gaaffilee shaakalaa. True or false with answer. Gaaffii shaakalaa, gaaffii dhugaa yookiin gaaffii soba jechuudhaan deebisnu. Question number 1. Displacement is always equal to the total distance traveled. Qaxxaamurri yeroo hundumaa fageenya dimshaashaa deemamee waliin wal qixa.
Fageenyi qaxxaamurri fageenya dimshaashaa deemame waliin wal qixa jedha. Deebiin isaa false, sobaa jechuudha. Qaxxaamurri yeroo hundumaa fageenya dimshaashaa deemame wajjin wal qixa ta'uu hin danda'u. Qaxxaamurri fageenya gabaabaa qabxiilee lama jidduu jiru yoo ta'u, fageenyi dimshaashaa immoo karaa dimshaashaa qaamni tokko deemedha jechuudha. Kanaaf wal qixa ta'uu hin danda'u. Fakkeenyaaf isa kana yoo fudhanne qaxxaamurri A hanga B kan jiru karaa gabaabaa kana, fageenyi garuu isa kanadha jechuudha. Wal qixa ta'uu hin danda'u jechuudha. Question number 2. Position is a vector quantity that requires both magnitude and direction. Positionin yookiin iddoon argama wanta tokkoo kalqabeedha. Innis hammaa fi kallattiin ibsama. Deebiin isaa dhugaadha. True. Positionin yookiin iddoon argama wanta tokkoo kalqabeedha, sirriidha, kallattii qaba. Birqaba qaama tokkootirraa garamitti akka argamu, qaamni tokko garamitti akka argamu kan ibsuudha. Kanaaf kallattii qaba jechuudha. Hammaa fi kallattiidhaan ibsama waan ta'eef deebiin isaa dhugaa ta'a jechuudha. True. Question number 3. If an object returns to its starting point, its displacement is 0. Qaamni tokko iddoo irraa ka'etti yoo deebi'e qaxxaamurri isaa 0dha. Qaamni tokko iddoo irraa ka'etti yoo kan deebi'u taate qaxxaamurri isaa 0dha. The answer is true. Deebiin isaa dhugaadha. Sababni isaas qaamni tokko iddoo tokko ga'ee erga iddoo san ga'ee booda bakka jalqabaatti yoo kan deebi'u taate qaxxaamurri isaa 0dha. Qaxxaamurri jechuun jijjiirama iddoo qaamni tokko taasisedha. Jijjiiramni iddoo qaamichi taasise waan hin jirreef qaxxaamurri 0 ta'a jechuudha. Multiple choice with correct answer. Inni kun gaaffilee filannooti. Gaaffilee filannoo gaaffii 6tu jira. Question number 1. What is the SI unit of displacement? Unity waaltawaan qaxxaamuraa kami? A. meter per second, B. meter, C. second. Isa kana keessaa qaxxaamurri unitiin isaa meetira. The answer is B. Baan deebii sirrii ta'eedha jechuudha. Kanaaf unitii waaltawaa qaxxaamuraa meetira. Question number 2. If a car moves 5 km east and then 3 km west, its displacement is. Yoo konkolaataan tokko gara bahaatti kiiloomeetira 5 deeme, gara dhiyaatti ammoo kiiloomeetira 3 deeme, qaxxaamurri isaa meeqa ta'a? Kanaaf qaxxaamurri jijjiirama iddooti waan ta'eef qaamichi iddoo ka'umsaatirraa kiiloomeetira 5 gara bahaatti deemee erga sanii duubatti deebi'uudhaan kiiloomeetira 3 gara dhihaatti deemee jechuudha. Bakka ka'irraa gara bahaatti qaamichi kiiloomeetira 2 irratti argamaa jechuudha. 2 km east. Kanaaf the answer is 2 km east. C ta'a jechuudha. C 2 km east. Kiiloomeetira 5 hir'isuu kiiloomeetira 3 kiiloomeetira 2 ta'a jechuudha. Kiiloomeetira 2 gara bahaatitti gara eastiitti ta'a jechuudha. Question number 3. Displacement is best described as A. the total path length covered, B. the change in position of an object, C. the speed of an object in a given direction. Isaan kanneen keessaa qaxxaamura sirriitti kan ibsu isa kami? Hiikkaa qaxxaamuraa kan ta'e isa kami? A. the total path length covered. Fageenya dimshaashaa deemame. Fageenyi dimshaashaa deemame fageenya qaxxaamura hin ibsu jechuudha. Qaxxaamura hin ibsu. Barra kan jiru the change in position of an object. Jijjiirama iddoo qaamni tokko taasise. Jijjiiramni iddoo qaamni tokko taasise qaxxaamura. C. the speed of an object in a given direction. Saffisa qaama tokko kallattii murtaa'aa ta'e irratti jedha. Inni kun
velocity ibsa yookiin ariitii ibsa. Inni kun qaxxaamura ibsa. Inni kun ammoo fageenya ibsa jechuudha. Kanaaf deebiin baa ta'a jechuudha. Answer B. The change in position of an object. Question number 4. A vector quantity has A. Only magnitude, B. Magnitude and direction, C. Only direction. Kalqabeen maal qaba? A. Hamma qofa, B. Hammaa fi kallattii, C. Kallattii qofa. Kanaaf kalqabeen kan inni qabu hammaa fi kallattiidha jechuudha. Hammaaf kallattiidhaan ibsama. Magnituudii qofaan kan ibsamu veektarii osoo hin taane iskaalaariidha. Kalqabeedha jechuudha. Kalqabeen ammoo akkuma maqaa isaatirraa hubannu kallattiis ni qabaa, hammas ni qabaa jechuudha. Kanaaf deebiin baa ta'a jechuudha. The answer is B. Magnitude and direction. So a vector quantity has both magnitude and direction. Kanaaf veektariin yookiin kalqabeen hammaa fi kallattiis ni qabaa jechuudha. Question number 5. An object moves from x 10 meters to x 2 meter. An object moves from x1 10 meter to x2 2 meter. Its displacement is A. Positive 8 meter, B. Negative 8 meter, C. 12 meter. Qaamni tokko x1 meetira 10 irraa gara x2 meetira 2 deema jechuudha. Qaxxaamurri isaa meeqa ta'a? Kanaaf qaamichi meetira 10 irraa gara meetira 2tti deeme waan ta'eef iddoon ka'umsaa qaamichaa meetira 10, iddoon ga'umsaa meetira 2 jechuudha. Qaxxaamurri iddoo ga'umsaa hir'isu iddoo ka'umsaati. Iddoon ga'umsaa meetira 2, iddoon ka'umsaa meetira 10 jechuudha. 2 irraa 10 hir'ifna. 2 irraa gaafa 10 hir'ifnu negeetiiva 8 ta'a jechuudha. Kanaaf meetira negeetiiva 8 ta'a jechuudha. So the answer is B. Deebiin baadha. Question number 6. Which of the following is a scalar quantity? Isaan armaan gadii keessaa kalqabee kan ta'e kami? Hamma qofaan kan ibsamu kami? A. Velocity, B. Displacement, C. Distance. Velocitiin ariitiin hammaa fi kallattiin ibsama. Kanaaf kalqabeedha. Vector quantityidha. Displacementiin akkasuma vector quantityidha. Distancing garuu iskaalaariidha. So the answer is C. Distance. Kanaaf deebiin distanceidha jechuudha. Work out questions with steps and answer. Inni kun work out questionidha. Questioniiwwan shallaggii gaaffilee shallaggiitii jechuudha. Gaaffileen shallaggii 6 isaan keessaa inni jalqabaa. Question number 1. A runner jogs 100 meters north, then turns around and jogs 25 meters south. Namni fiigu tokko gara kaabaatti meetira 100 fiige. Ergasanii of duuba deebi'uudhaan meetira 25 gara kibbaatti fiige. What is her final displacement from the starting point? Qaxxaamurri ishee meeqa ta'a jechuudha. Iddoo ka'umsaatirraa qaxxaamurri isheen qabdu meeqa ta'a jechuudha. Let north be positive. Mee kallattiin north kun positive jenneetiin haa fudhannu. Kallattiin south kun negative ta'a jechuudha. Kanaaf final displacement argachuudhaaf final position is equal to positive 100 meter plus negative 25 meter, which is equal with 75 meter. Kanaaf final positioning 100 meter plus negative 25 meter, which is positive 75 meter. So displacement is equal to final position minus initial position. Qaxxaamurri walqixa tahaa iddoo ga'umsaa
hir'isu iddoo ka'umsaati jechuudha. Iddoon ka'umsaa qaamichi meetira 75 irra ga'ee iddoon ka'umsaa 0 irraa ka'ee iddoon ka'umsaa 0 irraa ka'ee jechuudha. Kanaaf positive 75 meter minus 0 meter which is equal to 75 meter north. Kanaaf qaxxaamurri isaa final position iddoo qaamichi dhumarratti irratti argamu hir'isuu iddoo ka'umsaa qaamichaa ta'a jechuudha. 0 ta'a. Kanaaf 75 irraa 0 si hir'isnu 75 ta'a jechuudha. Meetir north. Meetira 75 gara kaabaatti argama jechuu qaamichi. A student walks from home x is equal to 0, x1 is equal to 0 to school, x2 is equal to positive 400 meter. Barataan manaa ka'uudhaan gara mana barumsaa deeme. Iddoon ka'umsa isaa meetira 0dha. Iddoon ka'umsaa manni barumsaa jechuudha meetira 400 irratti argamaa jechuudha. After school, he walks to a friend's house at x is equal to positive 150 meter. Erga mana barumsaati manatti galee booda mana hiriyaa isaa deemee jechuudha. Manni hiriyaa isaa mana isaatirraa meetira 150 irratti argama. What is his total displacement from home when he is at his friend's house? Si'a mana isaatirraa ka'ee mana hiriyaa isaa ga'utti jechuudha. Qaxxaamurri inni deeme hammami? Qaxxaamurri mana isaatii fi mana hiriyaa isaa jidduu jiru meeqa? Displacement is equal to final position minus initial position. Qaxxaamurri walqixa tahaa iddoo ka'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaati jechuudha. Kanaaf 150 meter minus 0 meter. Iddoon ka'umsaa mana isaatirraa mana hiriyaa isaati jechuudha. Manni hiriyaa isaa mana isaatirraa meetira 150 irratti argamaa jechuudha. Kanaaf final positionin iddoon barataan kun jiru mana hiriyaa isaati jechuudha. Minus initial position iddoon ka'umsa isaa mana isaati. Kanaaf 150 meter minus 0 meter which is equal with 150 meter. Kanaaf qaxxaamurri inni irratti argamu meetira 150 jechuudha. Question number 3. An object's position changes from negative 50 meter to positive 20 meter. Calculate its displacement. Iddoon argama wanta tokko meetira negative 15 irraa gara meetira positive 20tti jijjiirame. Qaxxaamura isaa barbaadii jedha jechuudha. So displacement is equal to final position minus initial position ta'a jechuudha. Final positionin positive 20 meter minus initial positionin negative 50 meter. Inni kun negatiivaa fi negatiivni positive ta'a waan ta'eef 20 eda'uu 15 35 ta'a jechuudha. Positive 35. Kanaaf meetira 35 ta'a jechuudha qaxxaamurri. Question number 4. A car travels 60 km east from point A to point B. Then 80 km west from point B to point C. Konkolaataan tokko qabxii A irraa kiiloomeetira 60 gara bahaatti gara qabxii B'tti deemee jechuudha. Erga sanii kiiloomeetira 80 gara dhihaatti qabxii B irraa hanga C'titti deeme. What is the car's displacement from point A? Qaxxaamurri konkolaataa kanaa qabxii A irraa konkolaataan kun qabu meeqa ta'a? Let ist be positive. Mee kallattiin gara bahaa positive jennee haa fudhannu. Gaafa kallattii gara bahaa positive fudhannu kallattiin gara dhihaa negative ta'a jechuudha. Final position relative to A. Final positionin yookiin iddoon qaamichi dhumarratti itti argamu positive 60 km plus negative 80 km.
which is negative 20 kilometer. Kanaaf positioning final positioning qaamichaa negative 20 kilomeetira jechuudha. Kanaaf konkolaataan kun gara westiitti yookiin gara dhiyaatti kiiloomeetira 20 irratti argamaa jechuudha. On a number line, an object starts at positive 3, moves to negative 5, then to positive 1. What is its total displacement? Kanaaf sarara xiyyaa irratti qaamni tokko positive 3 irraa ka'uudhaan hanga negative 5 deeme ergisanii then to positive 1 ergisanii gara positive tokkotti deebi'ee jechuudha. Qaxxaamurri wanta kanaa meeqa? Kanaaf qaamichi jalqaba duraa positive 3 irraa ka'ee jechuudha. Positive 3 irraa ka'uudhaan gara negative 5tti deemee jechuudha. Ergisanii negative 5 irraa haga positive tokkotti ga'e. Qaxxaamurri isaa meeqaa jedha jechuudha. Displacement is equal to final position minus initial position. Qaxxaamurri walqixa tahaa iddoo ga'umsaa hir'isuu iddoo ka'umsaa ta'a jechuudha. Iddoon ga'umsaa final positioning positive tokko jechuudha. Hir'isuu initial position iddoon ka'umsa qaamichaa positive 3 jechuudha. Kanaaf negative 2 units unity negative 2 irratti argamaa jechuudha. Kanaaf displacementiin negative 2 units ta'a jechuudha. Question number 6. A drone flies 30 meters upward then 50 meters downward. Drooniin gara oliitti meetira 30 deemee gara gadiitti ammoo meetira 15 deemee jechuudha. What is its displacement? Qaxxaamurri droonii kanaa meeqa? Let upward be positive. Kallattiin gara olii positive jenneetiin haa fudhannu. Kallattiin gara gadii negative jechuudha. Final position is equal to positive 30 meter plus negative 50 meter. Iddoon ga'umsa droonii kanaa positive 30 eda'uu negative 15 ta'a jechuudha. Innis gaafa walitti edaanu positive 15 jechuudha. Meetira 15 meetira positive 15 irratti argamaa jechuudha. Final positioning 15 meetira jechuudha. Gara olitti meetira 30 deemee ergasanii gara gadiitti meetira 15 deebi'ee jechuudha. Garri olii kun positive 30 eda'uu garri gadii negative 15 30 irraa 15 hir'isnaa meetira 15 ta'a jechuudha. Kanaaf iddoo ka'umsaatirraa gama oliititti meetira 15 irratti argamaa jechuudha. So displacement is 50 meter upward. Kanaaf qaxxaamurri meetira 15 gara oliititti ta'a jechuudha.